Daanii fi Meeriin mucaa gara haadha keetitti galchiitii hojii hojjedhufataa jedhanii Ruuttaadhaanii. Abrahaamii fi Ermeellaa obboleessi isaanii Mikiin fataa shabrarraq isaan godhetu jira. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Lammiif YouTube subscribe, like, comment gochuun Lammiif akka ta'uuf milkeessaa isiniin jechuu barbaada. Tole hegaayii jalqaba irratti waa'ee Ruuttaan haasa'uu barbaada jechuudha. Maalis haa ta'u qoosaa osoo hin taane balleessan akkuma jirutti ta'ee namni kamiyyuu akka miidhamuu fi akka lapheensaa cabu eenyuu keenyayyuu hin barbaannu. Haati kun maalis haa ta'u maal gaafa dhala kana baattu waan miidhamtes isheetu beeka. Gaafa guyyaa ciniinsuchaas hanga dhukkubsattes isheetu beeka. Maal takka ishirra gees isheetu beeka jechuudha. Daaniini gochaan inni gochaa jiruu fi Meeriinis akkasuma wanta gaarii wanta sirrii miti. Kana gochuun isaanii immoo Abrahaamii maaliif ishii faana jiraachuu didee yookiin immoo nu faana dhufee wacuu fi abaarsa didee naaf hin ta'u jedhee Ermeellaa bira deeme kan jiran dhufee akka isaan faana wacuudhaaf malee dhuguma dhala Ruuttaadhaa fi yaadanii miti. Kana sirrittiidhaan bareechuu qabna, beekuus qabna jechuudha. Haa ta'u malee kana dura gaafa sin fedhu sin barbaadu anifati gaabichaa keenya jisiniirra gaafa jedhu Abrahaam mucaa kiyyaaf muksiitii qaxaree nan jiraachisa jedhee waadaa akka gale beekamaadha. Akkasumas immoo Ruuttaan akka nama qabdu sirriitti hin beekamaadha jechuudha. Mucaan kun nan hojjedha jedheen na rakkisee jettee waan dubbatte hin qabdu. Lul jechuun immoo argaa tokko kan jirrudha. Waan hundumaan iyyuu jechuudha. Inni galeera mucaa amala qabeessadha, qalbii qabeessadha. Abbaanis immoo naa kenni nan guddisaa yoo sitti ulfaata ta'e jedheetoo dubbateetu jira jechuudha. Lakkin kennuu hin barbaadu nan guddisaa kan jedhee Ruuttaadha. Mucaa kanatti maaltu hir'ateet maal ta'eetu kan ishiin gara qe'ee haadhaatti galchitu. Ishiin ilaaltee quufteetti namni yoo rakkoo wayii jiraate yoo wanti ta'e tokko jiraatedha kan ilmoo isaa dabarsee akka watti kennu. Isinii galeera garuu asitti kana miti. Abbaan hin sissata, ishiin hin sissatti. Eenyudha isin dhuftanii mucaa Abrahaam gidduu galtanii akka barbaadan kana haasoftan? Maalidha isin? Maalidha Daanii? Jechuun hanga yoomitti jireenya namaa keessa xul jettamee xooloftee akkoo du'uutti jirta. Gara keetti deebi'i malee gara jireenya keetitti deebi'i. Sinmee boqonnaa kee barbaannaa, arrafachuu kee barbaannaa, zanaa jechuu kee barbaannaa jettu malee akkoo intala kanaaf boqonnaa kennaan jirtanii, aara galfachiisaan jirtanii. Akka ishiin waan ta'e jettee nama fuulduratti jibbamtuyyuu kan gochaatu jirtanii jechuudha. Malee gaafa tokko ishiidhaaf yaaddan hin beektan, gaafa tokko ishii bukkee taatan hin beektan. Isa dhugaan siniin jedhe. Daaniin guutumaan guututti otoo Ruuttaan isa faana taatee itti tola. Akkasumas immoo kan inni darbee dhufee ishiirraa viidiyoo waraabuu fi dubartoota wajjin viidiyoo waraabu dhabee jira hamma. Isinii galeera. Isa kanaaf dhufee ishiirraa dalagee poosti godhatee deema jechuudha. Ati immoo Ruuttaan dhugumaan mucaa kanayyuu dabarsitee kenniteetta tana ati haadha miti. Dhugaan sin jedha bakka dubartiin buutu. Dubartiin gaafa dhiira tokko gateerraa deeme itti kadhattee dhala ishii irratti itti rakkattee itti beeloftee guddistee haadha gooteettii ta'uu ishii sabatti agarsiiste jechuudha. Ati waan rakkatte hin qabdu. Mucaa keedhaaf hin taata. Abbaan gargaaraa jira. Waaqafaa galatu iddoo gaarii jirta. Mucaan kun si jalaayyuu bahee bobaa kee jalaayyuu bahee akkamittiin akka inni na jalaa ba'uun barbaadu jetti ishiin. Isaan garuu cinnee gugochaa jiru. Iraftii kennaaf hin turre Meeriin jechuudha. Sanaan isiin jiru dhagayeettiin. Sanaan isitti dubbadhu dhagayii. Waan tokko iyyuu hin dubbatiin. Ati zimmi jettee dhagahuu qabda jettiin jechuudha. Qonan dubbadha kaanis yaadan akka kennaa gaafa ishiin jettuun caal jedhi jettiin jechuudha akka ishiin hin dubbanneef jechuudha. Maal jechuudha?
maa jechuudhaan jedhe Abrahaam akkoo guddisuudhaaf feela sirrittiin isa dhugaan siniin jedhe kunuunsee guddisa jechuudha. Dirqama namni yoo gaa'ela diigee nagaadhaan jiraachuu hin danda'u. Amma akka yaada isaaniitti dhattee ilaaltaa inni dhaqee ilaaladhaan miti jechuudha. Sanarraan kan ka'e egaa Abrahaam dhufee isaan faana iyyaa kaasa isaan faana waca kaasa jechuudha. Kana kan isaan barbaadan tasa ijoolleen kun lamaan boqotanii arrafatanii akka jiraatan hin fedhan hin barbaadanii jechuudha. Akkasumas jireenya isaanii gidduu galtanii maaltu keessa galtanii nuun jettu nuti birrii baay'ee baafne Dubaayii yeroo dhaqne kanaafis immoo waggaa isaanii tokkoffaa kabajneef akkas taane kan jedhan jechuudha. Eenyutu baasaa isiniin jedha birri keessan birri isa isin baastan sanatu isiniif hin deebine moo akkam wacii biddeen alaa bitama wanti hundumtuu alaa godhama sanarraadhaan kan ka'e innaa waan baay'ee isaa taasisnirra waanta ta'eefi waan baay'ee waliin dabarsine kan isaan jechaa jiran jechuudha. Eenyu dabarsaa isiniin jedha yaada mataa keessanii dabarsitanii jechuudha. Kanaaf iyyuu Ruutaan ana akka kiyyatti mucaa kana obbiraan fuudhiin haati kee ijoolleen obboloota keetii achi jiru guddisuu hin danda'u. Akka biratti guddataa bilqiqqe jedhee guddataa maal ta'ee guddata waan ta'eef rakkoon qabaatu qibexxessee hin ta'u. Ishimtiyyuu jechuudha maal jettee balbala saaqattee wala seentimeeshii hojii oolte. Gaafa isheen dhiqattee dibattee hidhattee baatee Abrahaam akkana deebi'aadhame amma ta'e isaaniitti jechuudha. Maal dhiqachuu dhiistetti dibachuu dhiistetti waatu gidduu isaanii jira malee isheen ammayyuu hawwii ishee osoo akka kaleessaa akka baroota darbanii ta'eera ta'e manni koo jireenyi koo baay'ee natti tola. Garuu immoo haa ta'u malee hin danda'amne naan bakka kaayii waan baay'ee isa haasawanii booda mucaan utuma machooftuu osuma maal jettu jechuudha eesheette jechuudha. Uqqatteerti immoo Ruutaan fuulli ishee tuuxamaa jira mucaa cinqii keessa galtee jechuudha. Sababa namaati sababa oduuti sababa waan ta'eedha mucaa cannaqanii asirraan ga'anii jechuudha. Inni biraas immoo egaa Mikii akkasumas durbishi kan taate Ermeellaa fi Abrahaamidhaan jechuudha. Haala ajaa'ibaa ta'eedhaanii saatii bashannanaa yeroo bashannanaa qabaachuu qabu jedhanii jechuudha kan isaan taasisanii turan jechuudha. Weettisiisa dhugaa rabbii innaa baay'ee namatti tola. Isa kanas Abrahaam cinqee keessa ture wanta baay'eetu ture namoonni dhufanii haasofsiisan baay'eedhatu ture waliin dhufanii hin beekanii badanis turaniiru. Isa kanaaf guyyaa har'aa waan yaanneef tokko qabna ani isaanii danda'e wacii isaanii hunduma isaayyuu yoo saawulis fayyadamaniiru ta'e yoommoo sagalis ta'e waan hundumayyuu ta'e ani isaan bashannansiisuudhaa fi kiffiyyaa isaas xumureetu jira. Bashannanuu qabu fatahachuu qabu kallattiilee garaagaraadhaan yeroo dabarsuu qabu jedhanii jechuudha. Sana booda abuu fi mannaati Ermeellaan hin dhufanii jechuudha. Yeroo isaan dhufanitti baay'ee isin barbaanna nuun jettanii maalidha jennaani bakka haaluma tokkodhaan fatahattanii akkasiin dabarsitan barbaanne jennaani maanni jennaan bakka waan addaa qabdu yeroo hirpaataa qabdu yeroo saatii waliin dabarsitan qabdu jennaani biraankii nu gootu dhiyaabuuni dhugaa biraankii miteedhanii jechuudha. Sana booda kennaas qabdu bakka namatti yeroo tola akkasiin dabarsitan abdii qabnedhanii. Sana booda egaa huccuudhaadhanii huccuu kennanii fi suufii Abrahaamidhaa fi qamisii baay'ee bareedu si akkasuma Ermeellaadhaaf jechuudha. Yeroo isaan uffatanii dhufanitti baay'ee irraa bareedaa baay'ee namatti kan toludha. Sirumaa isaanii dhoowwiteetti siisni gooftanii sheeffatu. Sanarraadhaan kan ka'e jechuudha. Egaa baay'ee bareeda jechuudha. Isaan uffatanii dhufanii saatiin wanni isaanis immoo kennamee fi uffatanii dhufanii kan maaltu sitti dhaga'ama maal barbaaddu jennaanii Abrahaamii suufii duwwaa osoo hin taane qalabatii nu hawwisiisetu jira jechuudha. Ennameedu zor jedhannaan egaa moodeelonni zor jedhanis nuttis agarsiisaniitu jiru. Kan hundumaa caalu gammachuudha. Maaliif jennaan Abrahaam dhiphina keessa ture yaaddoo keessa ture kallattiilee garaagaraadhaan jechuudha. Ishiin sin barbaada si faana jiraachuun barbaada mucaa keenya waliin guddifachuu barbaadna jechaaniin ishiin immoo ani si fedhu jechaanii dhiphina isaa arganii jechuudha. Haala kanaadhaan gammachiisaniitu jiru. Abrahaam illee bakka obboleeta kuusiniidhaan haala kanaadhaan argachuu itti gammadeetu jira jalqaba irratti. Ermeellaa lammata irratti immoo siniidhaan
dhugaan baay'ee tokko gammadeedha jechuudha. Dhugaadha ala ajaa'ibaadhaan kan isaan simatanii jiran jechuudha. Obboleessi hangafaa erga hanga kanaatti iddoo namaaf qabaatee jabaadhu namaan jedhee waan yaaddetti jedhee nama gorseera ta'e jechuudha. Kuni ajaa'iba jechuudha gaa'ii. Namni wanti naasaanii viidiyoo gagalakkisaniidhaan kaleessa maal jechuudha soomii keessaa maalidha mana jedhamaadha kan ture jechuudha. Haa ta'u malee jedhu malee oduu namaa hin dhageenyu nuti waa'ee keenya malee dhaniitoo jiru jechuudha. Jiru isaanii jireenya isaanii eegaluutti jiru. Sana booda bakka isin yeroo waliin dabarsadhanii isaanii bira deemaniitoo jiru. Eessa deemtu maaliif deemtu waan nuyi jettanii deemtan fakkaattu malee waan ofii keessanii yaada qabdan fakkaattan biraan jennaan lakkii jedhanii jechuudha. Yeroo biraa deemanittis immoo egaa dhugaadha baay'ee nutti tolee jira baay'ee gammanneetoo jirra. Nuuf danda'aniitoo jiru baay'ee isaanii galateeffachuu danda'uu qabaannaa oolmaan isaanii nurra danuudha jedhanii jechuudha. Suuraa kaa'ameeruus qabadhuudhaanii meeruu kana qabadhu jedhaan jechuudha. Haboonii adda keessa dhungata jechuudha. Baay'ee ifee baay'ee of kennee kaleessa jechuudha. Yeroo viidiyoo waraabanitti yeroo isiniin jedhu of kennee yeroo isiniin jedhu gammadee bakka gadi of dhiise jechuudha. Dhugaa dubbachuuf gara torbaan lamaatiif mucaan baay'ee dhiphina keessa jira jechuudha. Anillee kaleessallee dhaggeeffachaa ture mucaa wayii jechuudha irraa dubbachaa ture. Isaanii ofin ajjeesa yoo ta'uu baateedha yoo isin dhiisuu baattaniitu ta'e jedhee dubbate irratti maatiin haatiif abbaan isaa dhagahanii baay'ee yaaddoo keessa jiru. Isa kanaaf eegamuu qaba fa'ii jedhanii dubbachaa dhaqanii turame dhaqanii jedhame jechuudha. Kun daanii jechuudha dhugaa dubbachuuf ammanum gaamee daanii godoloon sun inna isa kanadha. Yoo nuti deemaa goonaa eessa bullaa akkamii wal bira bullamoo qubaa bullamoo jechaa turan jechuudha. Sammuu isaanii aaressaniitoo jiru. Isaan sun garuu achi mucayyoodhaan boqonnaa dhoowwuu aara galtii dhoowwaatoo jiru siniin jechuu jaalladha. Hordoftoota kiyya qaalii fi kabajamoo siniin jechuu jaalladha. Egaa isa kana siniin jedha. Sinimmoo maatinaa ta'uudhaan na jajjabeessaa na bukkee dhaabadhaa walii keessan wal jajjabeessaa siniin jechuu jaalladhaa. Ani obboleettiin keessan qibamiyyee mana madaamii guddaa sin jaalladhaa guddaa sin kabajaa hordoftoota kiyya qaalii siniin jedha.